Waan jiraanatti himtee qoradhe ammallee iccitii waan ol baasuun feenee jira. Hujumaan insha Allah waan gartee isiin naa himtee sakka takka ni jirti. Hujumaan waan san tarkaanfii sanis iccitii sanis guunna malee qabdu sooshaal miidiyaa kanarratti ol baanee asiin dabarsinuudhaan miti jechuu barbaadeeti. Mee maal dhageessan isii jirtoo mee intalti sanoo? Gaafiin gaafii bareedduudha. Deebisaanis akkasumas deebisaa bareedduu taati jeetii yaadaa caalaa. Ifiifuu duutiimaa ifuutii takkaa jira beektaa? Akkasuma. Saniifuu aara yerootiidhaatii fi dhimma yeroo waan dabraatiif jecha akka maqaan kiyyaa fi maqaan kee tuqamuus hin barbaadu. Ammaa Waan bareedaadha. Waan sirriidhaatii miti wanti gartee silaa nuti isiisan wajjin walittuu dubbannuun keenyaa'u bifa gahaa miti quubsaadhaa miti maafiin hanga sanuu godhee ni beekta. Akkuma isiin tun eenyu akka taate ifuu yaadattu gartee. Ifumaa gartee Ifumaa akka yaadattu ati ani eenyu La. tan Kosha. Isin kottu ani eenyu Eenyu eessaan jira maal eessaa hin deemaa ante eenyuutii. Akka gartee xiqqoo if yaadattu malee akka silaa nama biraa taatee si ta'uu baattee isiin karaa biraatiin bifa biraatiin dhufte tarkaanfii gahaa laaleessaa irra fudhadha ture intala. Amma immoo jaarti saahiba kiyyaatii jaarti obboleessa kiyyaatii wajjin nyaannee Zamana dheeraa wajjin nyaannee turre naaf isiin saniis an nama harkee isiis illee nyaadhee jiru. Kanaaf hijaa isiidhaa san akka isiin natti hijooytee garaa na badduus hin barbaanne saniif caalaa waan jiraa natti himtee qoradhe ammallee iccitii waan ol baasuun feenee jira. Hujumaan inshaa Allah waan gartee isiin naa himtee sakka takka ni jirti. Hujumaan waan san tarkaanfii sanis iccitii sanis guunna malee qabdu sooshaal miidiyaa kanarratti ol baanee asiin dabarsinuudhaan miti jechuu barbaadeeti. Ilmaan kee ni feetaa? Kada ilmaan kiyya akkamitti ni feetaa hin arrabaan isaa? Ilmaan kee na harka jiru. Waan ilmaan kee na harka jiraniif naamusa keetiin ilmaan keessan argachuuf odoo sagalee xiqqishoo takka natti ol hin kaafne Shaaraaraan jira laaltee nu agarta. Hin dubbadhu. Amma yoo ati didde ani akkana jaarsa namaati hojii asitti gadi jirti jeetiin hidhaas geessi. Yaa Rabbii jinan geessin Rabbii Sii jinin mana godha waan jireenya ati bite. gootu guutuu ni godha Rabbii jinin godha waan ati gootu yallaa tamaam. Mee akkamitti masaa? Akkatti mana arabaa masaatu san laal bakka tana faa keessaafuu gaafa ruuzaati juwaatee fafaan Ufaan kaawwatan dila kana guutuu yoomiin masaa fi xobbale. yoomi faradaa yoom daleetee fitta faradaa yoom daleetee fitta massee dafi Waa fitinaa. Olkay kana maatti massee safaa kaasee da da rigi jajallatti. Tumame akkamii baaqalamni kun Qalamni akkamittiin baasaa? riifaa fi ispoonjii sii fidee dhufu akkatti ba'u si garsiisa. Waa fitinaan na qabattee hidhaa dhaabbataan maan dhufee. Isii yoon takkaan agarti. Mee maaltu maatu na gabbaasee warraan alamottuu sana mana taa'ee narreen jirtu. Abdi Zakko lubbuu teenya ikraame isin sadeenu kimiyaa lubbuu teenya sii kanninaa lubbuu teenuu kanniinaan jettan qabamee dilaan guyyaa hanga kanaan isinitti marra aara qabaa guyyaa hanga kana rakkoo tana keessa jiru maaliif dhuftanii na baasuu dhabdan maaliif na hubachuu dhabdan dilaan rakkoo tana keessa jiru ijoollee tiyya yoo dhayxanii naa laaltanii naa laalle akkaanan guyyaa san biraa deeme furmaateen tan anaa geelee tiyya biraa deemu jirtu anaaf irraan agarre duubaan anumaa manaa gabbee ijoollee tiyya mana dhiiseen bahee yeroo saniif an geelee tiyya beetti tanuma duubaan afaan kana gadhabna gootee na fuutee naan kuttee kun hogguun if arke manuma siititti if arke hogguun mana siititti arke guyyaa meeqa guutuu daa'ima kana kophaa dhiisee ganda ollaa qoonqoo naatti kannaa daa'imni kun mana keessatti hedduu takka narraa cinqame asitti na qabdee mana keessan na cinqitee qaamni kiyya kun guutuun bakka takka nan qabu akkana qaama kana guutuu mana na qabdee maalirra wal mari'achuu jirtanii maalirra wal ta'uu jirtanii siifi jarri jettee hedduu takka namni gaa dhalaa akkasitti namni nama dhalaa tokko isiinis dhalaa taatee harka kana hunda wayini kana cirtee na fedde harka kana guutuu waan na agarta waan irraa beektaniin qaamni kiyya kun guutuu na laal laal bakka takka nan qabu laal tumichaa miilaal akkana qadabaadhaan na qabdee naan teeysi juwaadee taati yoo maaltu maannaan si ga'ee maalumaatu maqaa kiyyaan si dhooysiisee maaluma jara san biraa gootaa dafii bakka jarri jiru himi jedhanii hedduu takka na cinquu turan. Amma akkasittiin sababaadhaaniif hin bakka jarri jiru niin himaa jee, manni zakkootis kanaa, manni abdiitis kanumaan irraa gabbaye kanaa jee himettiin lubbuun tiyya kan na baatu ta'e achirraa. Abdi, Zakkoo, Bilqiisaa, arra isin biraa gabbaheen dhabamee kunoo ilaa guyyaa arraa kana kunoo ilmoo tiyyaan kan wal hin arkin, isiniinis wal hin qunnamin, hamaama seeneetiin akka kaarabaan kutetti sagaraa seenee sagaraa san keessaa risaalaa isinii godhu jira. Bakka jirtanirraa naas barbaadaa, ifiis eeggadhaa, lubbuu keessaniif eeggannaa godhaa. Jarri jara laafee miti jiru nan jiru maaliin godha gaaree qabame harka namaatiin jira. Jeetiin gaa icciitii teessanillee baasee nattillee aartanillee isinumaa beeka, wallaahi dirqamaan na godheetiin icciitii teessan baase. Immoo marraa takkaan isinitti aaree jira. Wa'ada waliin seenne diidanii bar na garagaltanii akka nama wa'ada san na cabseetitti hamaama san miiseejjii san amma waliin miiseejjii san isin ergeeffa. Mee yoo harakaata godhanii jarri kun sossohee na barbaade, akkamiin wa'ada walii seennee waliin muka takka qabannee muka tokkichaa kanatti wa'ada waliin seenne? Bar nuti tokkoo jennee muka tokko irratti wa'ada waliin seenne, kana nu afran muka takka waliin qabannee, duba ani muka afran sanarraa na darbitanii kophaa na baaftan. Natti isin dhufnee achirratti waan na dhufu dhabee akira duba isaan bakkaan iccitii baasetti firraa kana gadhiisu ta'e maali jecha na gadhiisan sanuu ilmaan ka akka nama rahmata naa godhe silaa rahmata naa godhani akkana na godhani qaama kana guutuu silaa namni rahmata namaa godhe. Juwaadeen kaniin juwaadee laal furmaateen akkana goote jedhuun nama moo sareedha naan hin jedhe. Mee jarri ati akkasi dhaadattuun san, mee jarri san dhufee haa si baasu, mee jarri keessan eessa jira akkana jedhanii laal mataa kana keessaa cafaqqii miti. Mee irraa odisi gaa kana iddoo kaameeraa duran nan baasin na cafaqaniitu irra guddaadha, qaama kana keessaa nama saniin na dhukkubaa'u. Kan nama haakimallee itti hin dhaqu, kan haakimatti dhaqu hin qabu. Isin ammoo hogguudhaanii fi akiratti furmaateen na dhabamsiiftee annumaa dhabame na barbaaduudhaaf harakaata godhu yaatan isinillee irraa isin harkeetiin jira. Ammoo isinittiin aara qaba.